Ani naannoo Oromiyaa pirezidaantii utuun taane eegan ta'ees inuman deemaa, simannaa akka qondaalaan agarre. Takbiir! Dhiirummaa keessan unkaan namaa miti, mukanni simate maal jettaati? Insii qofa miti yeey, jinniin nu simate. Takbiir! Edaa nama qofa miti, mukaa jinniin keessa muslima. Takbiir! Ilmaan Wallaggaa kan bahaa jirtu, ilmaan Wallaggaa kan lixa jirtu, ilmaan Wallaggaa kan rakkoo keessa jirtu, ilmaan Wallaggaa hundumaa Rabbi nuuf haa tiksu. Isinii galeeraa jirtu? Laa ilaaha illallah, Muhammadun Rasulullah. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Naannoo Oromiyaa, godina Wallagga Lixaa, aanaa jaallatamtuu, aanaa qondaaltonni hedduun keessaa ba'aniif keessa jiraatan, aanaa Qondaalaa jirra. Jirtuu? Maal godha? Anaa durii utuu ta'e silaa gaaf tokko yeroo zamanaa rakkoo wayii tokko poolisoonni na qabaniiti qorannaa na geessani jennaani, qorataan yakkaa tokko dhufee, "Dafii na qoqqoradhu, na geggeessii," jedheen. "Maal godha?" jedhe. "Dawaadhaa dhufee dhumte yoo qoratamtes," naan jedhe. Achi dura namni yeroo qoratamu hin tumama. NGO'n biyya alaa tokko dhuftee, "Akka nama tokko hin tumnee," jetteen. Dawaan isii sana jechuudha. Isinii galaa jira? Jara keenya warra Qondaalaa Wallagga Lixaa jirtuu? Baga jiraattan, baga irra geessan, baga ulamaa jaallattanuu wal geessan, baga du'aatota jaallattanuu wal geessan. Laftis keessan, namnis keessan, diiniinis keessan. Jirtuu? Baga jiraattan. Wallaahi ani naannoo Oromiyaa pirezidaantii utuun taane eegan ta'ees inuman deemaa, simannaa akka qondaalaan agarre. Takbiir! Dhiirummaa keessan unkaan namaa miti, mukanni simate maal jettaati? Insii qofa miti yeey, jinniin nu simate. Takbiir! Edaa nama qofa miti, mukaa jinniin keessa muslima. Takbiir! Akkanatti sin beeyna boo, gurri hin dhaga'amaa. Aanaa Qondaalaa dhaabbadheetiin labsii labsa har'a, dhagayi. Ummata muslima Itiyoophiyaa kan biyya keessa jirtu, biyya alaa jirtu, Wallagga biyya jaalalaati, labsii kana fudhadhu boo. Wallagga biyya nagayaati, labsii kana fudhadhu boo. Wallaggi biyya misoomaati, labsii kana fudhadhu boo. Har'a ni dhaga'amaami? Insii qofaa miti, jinniitti daballeet eebbisna. Harka ol baasi. Bani harka kee gara Rabbiitti. Milkii barbaannaa, yaa Rabbi milkiin nu galchi. Rizqii barbaannaa, yaa Rabbi rizqiin nu galchi. Kabaja barbaannaa, yaa Rabbi kabajaan nu galchi. Jannata barbaannaa, yaa Rabbi jannataan nu galchi. Ilmaan Wallaggaa kan bahaa jirtu, ilmaan Wallaggaa kan lixa jirtu, ilmaan Wallaggaa kan rakkoo keessa jirtu, ilmaan Wallaggaa hundumaa Rabbi nuuf haa tiksu. Isinii galeeraa? Jirtuu? Ay, warra mukarra jirtu, aboo maal taatee? Ummata araadaa mukarra dhaabbatee gad nama laala. Araada akkanaa agartaniis yookaan mukatti ol ba'a yookaan lafa taa'a. Lafa bal'ifadhu taa'i naman. Lafti si hanqannaa mukatti ol baate bitii sila. Hin bal'ata, har'a taa'asi. Elaamee akkin jedhe ee jedhi. Harri milkiidha moo milkii miti? Milkiin keenya inni guddaan ee jedh. Xiqqaa guddaan. Ustaaz Raayyaa waggaa dheeraa Wallagga irraa ture dhufuun milkii moo milkii miti? Maal taateeti? Kuni milkii bar mitiree. Ulamaa'iin du'aatonni Sheekh Amiin Ibroo, Doktor Sheekh Alii Jimmaa, nama namni du'aa'ii manatti dhaqee irraa fudhatu, Doktor Muftii Kamaal Galatuu dhufuun aboo kana achitti maal gammadda boo? Gammaddeemi? Har'a eega kanaan milkooyte kalammataa Markaz Ansaar Addiin har'a jaarama inshaallah jedhe. Misoomsinee galchina abbaa. Wallaggaay! Namicha wayiitu loon laga geessee bar. Loon walin qabee laga geesse. Loon kun loon gariin quufaadha beek. Laga dhuguu dide, bishaan dhuguu didee koorraan loowwan nana dhugdan laga kana dhumtan bara kana jedheen. Eega qurxiin itti himame inuma dhuge ka. Ati du'aayii asirraa kadhatamu ee jedh. Hundi isaa na fayyada jedhi aamin inuma jedhe ibbooti. Sii ta'ami. Wallagga inuma milkoofta inshaallah inshaallah jedh. Ka sadaffaa lubbuu hanga lukkuutti diin kootiif nan kafala namni jettu harkaan agarsiisi boo. Takbiir! Gammadaa jirtuu? Akkasin rakkataa jirtanuun arge jallattanii na ilaalaa jirtu. Anaa jiru maa jallattu ani isiniin jalladha. Miti! An gara feetanittin isinii garagala har'a. Yoo feetan narra ciisaa. Yoo feetan narra deemaa. Yoo feetan laal lafa ta'eetiin narra deemtaniiti diin keessatti tajaajilattu inshaallah. Walii gallaami qabii kanatti. አንድ ብቻ አሳየው፣ ላላየው አሳየው፣ ላልሰማ አሰማ። Tokkicha moo lama? Maa goon maalitti goonaa daadoo waammanna nuti daadoo ni beektanii? Warra daadoo waammatu jira bar daboo. Waaqni sadii afurii miti maa daboo waamama tokkichi isaatu ni ga'a. Hin ta'amoo hin ta'u? Qobaasaa dachii uumee, qobaasaa samii uumee, qobaasaa nu uumee ka'ee gaafa nu qallabuu, gaafa nu razzaquu, gaafa hajaa baasu sadii jettaa ati namaan. Kun sun gowwaadha moo araadaa yoo taate itti agarsiisi tokko. Tokko itti agarsiisi. Tokko itti agarsiisi. Jennuuree. Muktinuu har'a laa ilaaha illallah jedha dhiinsii miti harkatti ol qabi. Laa ilaaha illallah. Muhammadun Rasuulullah. Aadam abbaan keenya biyyeerraa uumamee gaafa haasa'uu jalqabu wanni inni ittiin haasaa jalqabe maa inni? Maalii jalqabe? Jedhimee. Hawwaan haati keenya haati ilma namaa Aadam irraa uumamtee gaafa haasaa jalqabdu maaliin haasaa jalqabde? Ilmaan Hawwaaf Aadam irraa uumamu hundi yeroo uumamu hin dhaga'amaa? Muslima moo amantaa biraatiin uumame? Ragaan maal? Quraanaa? Quraana isa keenyaa moo? Aboo matsaafuma jaraatu akkas jedha. Matsaafni jaraa qofaa miti naman ee jedh. Guyyaa 10 booda 40 booda miicama moo miicamu namni? Islaamummaa irraa miicaa jiruu bar. Aboo maal taate? Hin dhaga'amaa? Namni islaamummaa irratti uumame warri jettu qubaan agarsiisi. Laa ilaaha illallah. Muhammadun Rasuulullah. Wanni nuti diin keenya jaallannuuf, wanni nuti islaamummaa jaallannuuf, islaamummaan amantaa dhalootaati waan ta'eef.